Walga'iin Komishinii Waloo Ministeera Itiyoophiyaa saddeettaffaan boru eegalama. Walga'iin guyyoota lamaaf ture kun haala hariiroo waloo biyyoota lamaanii caalmaatti cimsuuf dandeessisu irratti mari'ata. Lammiilee Itiyoophiyaa Saawudi Arabiyaatti rakkoolee keessa turan 1,167 gara Itiyoophiyaatti deebi'an. Deemtota kanneenii fi kunuunsaa fi deeggarsa barbaachisaa ni taasifaman jedhame. Waltajjiin marii hayyoota mata duree gahee hayyoota dagaagina Itiyoophiyaaf jedhuun magaalaa Finfinneetti taa'amaa oole. Waltajjicha irratti hayyoonni yuunivarsiitiiwwan garaa garaa hirmaataa kan oolan yoo ta'u, waltajjichi rakkoolee fi dhaalee damichaa furuudhaaf kallattii ni kaan eegama. Qonna ganna bara 2014 fi 2015 lafa hektaara miliyoona 13 ol sanyiin uwwifame keessaa dhibbentaan 42 oomishni walitti qabamu ministeerri qonnaa ibseera. Lafa misoome keessaa hektaara miliyoona 6 ol kilaasteeraan kan misoome. Guyyaan sabootaa fi sablammootaa 17ffaan sadarkaa naannoo Oromiyaatti mata duree tokkummaa sabdaneessummaa keenya nageenya waaraaf jedhuun magaalaa Shaashamanneetti kabajame.